Ahbaabi fillah, jecha ajaa'ibaa aalima ajaa'ibaatirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Aalimtichi ajaa'ibaa kun Imaam Abi Abdillaah Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal al-Shaybaaniidha. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Jecha ajaa'ibaa tokko je'e. Irra gaarii wanni gabrichi hara itti baafatu eega Allaahatti amanuudhaati beekumsa barbaaduu fi jaartii gaarii qabaachuudha jedhe. Allahu akbar. Wallaahi jecha ajaa'ibaa. Wanni irra gaarii gabrichi hara itti baafatu eega Allaahatti amane. Maali san tawhiida. Tawhiida wanni caalu hin jiru. Iimaanni isaa eega jabaa ta'e eeganaa ilmii barbaadu eeganaa jaartii gaarii qabaachuudha. Iimaanni kee ahibbatii fillah waan fitnaa ja'ame jalaa cufarraa najaa si baasa.